Intal qabalee daddafiiti mattaawaqaa naa baasi mee. Hay hay intal lipstick ni dibattee moo ni nyaatte moo ni dhuyde kan ammaa kasii dibee listiroo yookaan gimbanyaa ta'uu qaba kolkolow. Sitti hin hafne muudii qabatte xaash baxaash mataa xaasaa qorronfee. Intal buttuu vaampaayar dhiiga namaa dhugee fakkaattaa ofirraa haqi. Wayii sittuu hin hafne gaana lakkaftee lafee udduu lafee hagandi biraa rafe haa afaan bochoo afaan mancorora gootee badi asii qorronfee. Intal buttuu kookkoo ijoolleen sodaachisan san fakkaattaa bar mattaawaqaan ati naa kennitu narraa hafu. Nagayatti si sodaadhee. Lubbu gaaffii si gaafadhu. Gaaffii cimaa naan gaafatin garuu. Harreen tokko jirti. Miilla lamaan see miilli isa dudduubaa asi. Miilla isa fuuldura immoo as jira. Tole. Handhuurri ishee eessatti argama? Basuma maanneeti garuu. Naanne. Deebisi kaa. Nan deebisa garuu gaaffii salphaa akkas akkasii na gaafatta si yaa. Miilli lamas miilli lamas. Sila sarreen afur qabdi miniire. Handhuura seeti. Handhuura see. Akkas gaafa jennu lama lama gidduutti argama kamaan. Maal? Harreeni handhuura hin qabdu. Maanni sun hin jedhee. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde. Addunyaa tanarra wanti naa ta'u naa ta'u naa ta'u afaan Oromooti yookaan haasa'u. Addunyaa tanarra wantumaan na aarsu. Barri dukkanaa suni dabreera beekan taphatee natti dhiyaata argee firri koosuma jibboota lafti yaa fagaatu rakkinaa gammaatu anaaf si argachuu ragamtuun caalu rabboo jedhee kullee togalliin oolu qopheechi bakkeen bulu. Ayyulee akkam nagaadha jirra. Gaaffii tokko si gaafachuu dhufe maal? Maalodha? I don't know jechuun maal jechuudha? Hilliinaa akkamati? Fayyaa. Nagaadha. Gaaffii tokko si gaafachuun dhufe. I don't know jechuun maal jechuudha? Hin beeku. Aadde Birqee. Oo Nagaa ooltanii? nagaa. Gaaffii tokko nama lama gaafadhee laasin sadaffaa kooti. Gaaffichi hundumtuu hin beeknu naan jedhee isin naa deebistu jedheen isin bira dhufe. Na gaafadhu. I don't know jechuun afaan Oromootti maal jechuudha? I don't know. Hin beeku. Maal? Nama lama gaafadhe nama sadaffaa kunoo isaanii hundumtuu hin beeku. Maaltu hin beektu moo maal? Maali hin beeku naan jettan miniire? Gaaffiin sii deebi'e I don't know jechuun hin beeku jechuudha. Isin yuunivarsiitiin keessanis ofumaati. Hin beeku jechuudha? Ee. Yuunivarsiitiin keessanis ofumaati. Kudhan koosa dargii wayya. Isini rafaa tiiktookichuma ilaalaa ka'aa baradhaa barumsa si cimaa. My God. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde part en couille. Oh my God. Daabboo nyaata qocqocaa maree nuuf buddeen gogaa ittoon barbaree yawaaf dubbadhu keenya maal dharee. Qocqocaa maree nuuf buddeen gogaa ittoon barbaree yawaaf dubbadhu keenya maal dharee. Biyyoo duree murrii gamuyyuu bitaa ammindaa ji'a torbeettan fitaa naafuunaa galee biyya naa badee Sudaanii lixaa. Biyyoo duree gamuyyuu bitaa ammindaa ji'a torbeettan fitaa naafuunaa galee biyya naa badee Sudaanii lixaa. Nuuni sii boonna jireenyi gammaa qofaa xaffataa nuuf nu darbi nu gammachiisi dhugaan dabbaraa. Lola suubeema jireenyi gamaa qofaa dabbaraa nuuf nu darbi nu gammachiisi dhugaan dabbaraa. Biyya naasinaa obbolaa dha'e mataa wajjisaa nabaan biyyana Dubaayii deemee booyyee leetisaa. Biyya naasinaa obbolaa dha'e mataa wajjisaa nabaas biyyana Dubaayii deemee booyyee leetisaa. Dubaayii deemee Booyyee leetisaa. Dubaayii deemee Booyyee leetisaa. Dubaayii deemee. Booyyee leetisaa. Nan joore nan joore kayaa ijoollee nan joore nan joore kaa kottee naa qallatti kaa. Nan joore nan joore kaa kottee naa qallatti kaa maal baasuuf nama raasuun narratti raawwatte kaa narratti raawwatte kaa. Ishoo jedhina. Ishoo jedhina. Ishoo jedhina. Hojii barbaaduuf deeme fudhee qaama na kiraa waan kaffalu dhabe galee qaama na firaa galee qaama na firaa galee qaama na firaa. Ishoon jedhaas ni jedhu. Ishoon jedhamu. Maali cina qorratti geera raara seetan moo hojii argadhee gammadee geera raara seetan. Maal jennu ree? Ishoon jedhamu yoo dandeessan wayyoo jedha. Tole. Barachuun illee gaariidha yaa ijoollee. Barachuun illee gaariidha. Hojiitu bade malee. Barachuun illee gaariidha yaa ijoollee. Hojiitu bade malee. Beeksisi ba'uunis gaariidha. Gubbootu bade malee. Gubbootu bade malee. Aduutu na guggube yaa ijoollee. Aduutu na guggube. Na dhukkubse qaamata. Na dhukkubse qaamata. Aduutu na guggube yaa ijoollee. Na dhukkubse qaamata. Kunoo abdii koofite. Ijaarame mata. Ijaarame mata. Maqaa kobbee jechuun ani hojiin argatte jechuudha. Isin dorgome maqaa koo argitanii maqaa kobbee qabxii 90 fidee tokkoffaa irratti argamte. Borii isaa yeroo miindeffamuu irratti dhannee ta'e yeroo teenyu isa darbee jedhame. Meerri inni maqaa isaan baay'ina inni abbaa 90,000ti ani immoo abbaa qabxii 90ti isa darbee jedhame. Dhibba keessaa 90. Yeroo sammuun jira inni sammuu qollaan yoo galchi bee akkamitti dhibba keessa 90 guddate ati dhibba keessa 200 afur 300 fa'aa. Yoom gadi 300 moo fiduu adda dhibban fiduu? Man tokkoffaa ta'e yoo 90 fide iyyuu garuu waasichi waan biraadha maal gaaffii isaa Sin kee gaaffii isaa qaban deebi'aan deebisu. Amma fakkeenyaaf meesii turfanii maal baratte? Food engineering baratte? Mi'a ta'uu kaa'anii jechuudha. Food engineering irratti buddeen footoo kaasanii miisa jiidhaan si ergani. Akkamittiin buddeen sana nyaachuu dandeessa? Iddoo kanaa ilaalladhee asii ilaalladheen dhaqee mana nyaataa deeme asii jalatti. Kana kana deebisuu. Dogoggortee buddeen buddeenicha nyaatte. Garuu dhugaa lafa jiru erga suuraa isaa si ergani ati suurichuma daawwa godhattee raattee suuricha mana kompiitaraatti geessistee miiccisiistee suuraa sana nyaachuu qabda. Yaa biyya keenya, yaa ijoollee biyya keenya, nuti baara namaan hin taane, udangoo garraa kaane, albaatii jiidhaarra baane, albaatii jiidhaarra baane, albaatii jiidhaarra baane. Geetachoo Asaffaa taate barbaannu hin arginu, firaaf qarshii qofa taate dalagaawwan hundinuu, dalagaawwan hundinuu, hojiiwwan martinuu. Yotteen nutti ta'anii yoo laanne nutti laatu, nutti laanne taanaan immoo alatti nu darbatu, kaballaa fa'aa nutti laatu, kaballaa fa'aa nutti laatu. Gindiif kaan barrii kaa'ee daftarii irra gattaa'ee galmeessee ranis qabxii garuu hojiin arganne jarri gubbootatti. Kanaaf har'a teenye kunuu ijaaramna himataatti, ijaaramna himataatti. Ishoo.